Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Warroota amantii biraatiif ashamaa harka fuune jirra jirtu bakka jirtanitti nageenyi Rabbii isin faana haa jiraatu. An nagaa kooti galata Rabbii baga jiraattanii. YouTube kuni akkuma beekamu YouTube gargaarsa namoota humna hin qabne fayyaa hin qabneeti. Yoo dandeessani like subscribe godhaa isiniin jechuun barbaada Rabbiif jedha subscribe like godhaa isiniin jechuun barbaada anaaf jecha miti namoota rakkataa waan nyaatan waan dhugan hin qabneef jettani subscribe like gootuu isiniin jechuun barbaada warroonni gootanii jirtan immoo hedduu tokko galatoomaa galanni keessan bilisummaa haa ta'u baay'ee isin jaaladha baay'ee isin kabaja naaf ulfaadhaa naaf jiraadhaa isiniin jechuun barbaada hamtuun isin hin arginii bakka deemtanitti waan hojjettanitti rabbiin isin haa milkeessu isiniin jechuun barbaada ana miti garaa nyaatee fi garaa dhugee booda gaafa maallaqi kun bira ga'e isin eebbisu viidiyoo asirratti waraabamee gadhiifama waan ta'eef yeroo itti isaan isin eebbisanii kana caalaa immoo rabbiin waan yaaddan isiniif guuta jechuudha. Kanaaf har'a xaxadheen dhufee jira. Hin qorra. Hin qorraa miti na ajjeesuuf deema qorri. Ana bichaadha ta'ee hundumatti qorra ta'ee ani hin beeku malee baay'ee tokko qorra dhugaa rabbii. Of eeggannoo godhaa uffata dadarrabaa uffadhaa deemaa malee hedduu tokko qorra dhugaa. Har'aa fi kaleessa baay'ee qorraan hin beeku malee harki kiyya na ciccitee jiraani kushiinaa abiddan qabsiisa keemaatti abidda isan qabsiisa olumaa gadin fiiga gaa beektani ganama abiddan qabsiisa galgala abiddan qabsiisa qorri kun ganaa ajjeesa gidduu kanatti takka shaa'ee fidi jetti takka buna fidi jetti takka kana fidi jetti olumaa ganna of jaartiin kanaafan fiigaa dhiifama haasaa koottan darba ajandaa kiyya fudhadhee dhufe salaamirraa iyyuu dhufe galaama beektaa salaamiyyee Qoy qoy iddoon tolfadha dhugaa iddoon naan taane. A'aa naa adoodaara milli koo immoo. Afachu afachu. Hin qorra kaan salaamii koo hin qorra. Yee salaamii koo kottu mee naasa'u naanaafatti. Salaamiyyee ammati amma naaf salaamiin garaagarummaa qabnaa jiru amma ana tan gafamoo ishee tan gafamu. Amma qofachu salaami qoy salaami kottatti. Anaafati indilimsii uffanne yaadoo ሰላምዬ ሰላም እንዴት ነሽ? ሰላም ነሽ አለሽ እንዴ? እኔና አንቺ ኦሮጊት ነው ኦሮጊቲማ jechuudha jaartee jechuudha miti adhageessu share itti naa godha share itti naa godha dhugaa salaamiti share naa godha yee salaamiyyee ati hin qaanfattu amma xiqqooma isheen qaanfattu yeroo sayidoon jaallattee manatti waamte sayidoo Isheen akka keetiitii fi isheen akka kiyyaa kuni baxxaanee uffannee taa'uu qabna nuti. Nuti bindilimsii uffanneetu teenyee ijoollee eebbisuu. Kana bu'aan keenya. Heerumne, deenye, amma maal barbaanna ree? Taa'uu qabna. Anchi abbaa manaa jettee ati kan jaarsaaf jaartii gargar baasuudhaaf asii sallaa bootaalaa Yamaniin dhaxxee fidaate kanaaf edda Saidoo jaallatteetti. Abbaan koo badee abbaan koo badee. Maal haadhoo? Maal ijoollee Oromoo hin jiranii? Maal shamarri Oromoo burtukaanni abaaboo fakkaattu hin jirtuu kan Saidootti heerumtu? Kan itti dullattiin jaartiin akka kiyyaa namni haadha ta'uufii Saidoodha deemee jaarsan ta'a fedhee dhaqee manatti waamee foggoratu. Kaleessa maal jedhee Iyyaasuun? Iyyaasuun kaleessa maal jedhee viidiyoo Iyyaasuu dhaggeeffatteettu? Manatti waamtee ani duukaa dhaqee. Maaliif waamtee? Saidoo maaliif waamtee? Saidoo kaniti suuraa isaa fiddee suuraa Saidoo duraanii fiddee argisiisaa turtee fi suuraa inni ispoortii hojjechaa ture suuraa inni chastii qabu fiddee argisiisaa turtee fi ati eda kajeelteeti eda namni sirratti hin barre malee. Hin kajeeltee Saidoo ati hin dilimsii uffadhuuti taa'i mana keessa. Akka kiyya kanatti baxxaanaa uffadhuuti taa'i. Ijoollee durbaa baay'ee guutee jira durbi. Dubartii dhiisiitii durbi baay'ee guutee jira. Isheen akka keetiitii fi isheen akka kiyyaa ol deebinee mana keessa taa'uudha malee dhiira jala fiiguu hin qabnu jechuudha. Ilmaan keenya immoo gorsuu qabnaa jechuudha. Ijoollee siif hin taane hin taa. Ijoolleen si daawwatanii ati attamitti Sa'idoon jaalladhe afaanii baaftee Sa'idoon jaalladhe hin jenne malee Iyyaasuun himee jira qamaa. Kuni hin qaanfattu amma kan Yamanii dhaxxee fi Sa'idoo jaallattee Sumayyaa koo ati gowwaadha bara. Sumayyaan dhuguma naaf gaddite seeteetu. Sumayyaa. Obsituudha bar ciniinnattuudha. Dhuguma naaf gaddite salaamiin jettee. Of. Ofitti butte mana keessa keewwattee teessi. Isheen kunoo iccitii ishee bakkee baase kaleessa nuti dhugaa dubbanna. Iyyaasuun iccitii ishee bakkee baase jechuudha. Maal jedhe? Salaamiin Saidoo waamte dhageessanii jirtu mana fayyoo faattis ijoollee baay'eetu irraa hojjetee jira viidiyoo sana. Attamitti ati intala tiyya intala maaliitii obboleettii naa taataayyuu? Obboleettii hangafaayyuu naa taata quxusuu quxusuu kee siin ta'a. Maa obboleettiin kee waan gafa akka kootii miti obboleettiin koo hangafiyyuu amma kee hin geessu amma salaamii kana hin geessu obboleettiin tiyya hangafi dhugaa obboleettii kiyya hangafa obboleettii tiyya hangafa meeqaffaa taati qoyi qoyi zabiibaa Khadijaa Abbaasii Saadiqii Saadiqiin dheengadda fuudhe photo isaa maxxanseen jira. Abbaasiin hin fuune hangafa kiyya. Maammadiin hin fuune hangafa kiyya. Dhugaa hin fuune. Saadiqiin dheengadda fuudhe. Kanaafuu obboleettiin koo immoo hangafi tiyya dheengadda heerumte. Waggaayyuu hin guunne. Amma isaanuu ati suufiyyaadha. Ati obboleettii koo hangafa suufiyyaa. Suufiyyaan hangafa keenya guddoo ijoollee 6 qabdi. Ijoolleen seewu baratanii fixanii amma kutaa 11 baratti tokko. Guddattee ijoolleen see amma biyya alaa nu baasaa itti mataa nu naannessite annan baqadha jalaa miliqaa. Biyya alaa na baasaa itti miliqxi haati hojjettu mootummaati abbaan hojjetaa mootummaati biyya alaa na baasaa akka waan biyya alaa badaa ta'e. Barumsa baradhu enneen barumsa barachuu dhiiftetu biyya alaa dhufti. Xiqqoodha bar homaa hojjechuu hin beektu kutaa 11 barti reefu. Ishee hiriyaa ishee taate jechuudha hiriyaa koo miti. Jechuun an dulloomeera haadha ilma tokkooti. Mashallah waggaa 13 ilmi kiyya. Amma salaamiin kunoo maali isheen mamma dulloomteetti salaamiin maal gooti Saidoo dulloomteere hin dulloomne dhugaa dubbadhaa hin dulloomne. Xiqqoo dulloomteetti qaba. Na hangafti ana garuu. Anan na hangafti. Yoo hangafte waggaa 3 waggaa 5 na hangafti ana. Dhugaa na hangafti. Haadha kooti. Sobaan jedhu na hangafti. Na hangaftu ana. Na hangafti. Attamitti namni guddaan ijoolleen jaalladha. Mucaan ijoolleedha. Engadda fuudhe ijoollee lama wal faana didichee dhalche malee ijoollee lama wal faana dhalche waluma faana bubuuse malee mucaan daa'ima footoo isaa argineerra attamittitu namni guddaan daa'ima jaallata. Taa'icha dabadhu qemqem hin jedhin akka ijoollee sin godhin akka wanni si godhasi akka jiijii tiyyaa jiijii tiyyaa akka isheen Jiji tiyya argitaniittuyi. See darbatu darbatan ture dhugaa intalli sun Oromoo ta'uu ishee maqaa nu nyaatte. Jiji tiyyaatiif intala tokko tiktookii kanarratti diimtuu wayitiin dubartittiin diimtuudha. Mucaa durbaa intala durbaa qabdi dubartittiin isheedhaaf jiji tiyya biyya balleessu. Jiijii tiyyaa suni hin beektu miti ishee hidhiinsee guddaa hidhiinsee ammasii gadi na dhageesse namitti ana Ameerikaa irra na daawwatu wallaahi. Ijoollee Ameerikaa irra na daawwatu na Kanaadaa farra na daawwatu. Eenyu inni Kanaadaa Ameerikaa irra na daawwatu fi hojiin qabdanii dhugaa rabbi kan na laaltan. Dhuguma wallaahi Kanaadaa Ameerikaa irra na daawwatu. Turkii mataa isaarra Kanaadaa irra nama meeqa na jaallatan jedhee too salphina wallaahi. Anamoo jaarsi kiyya nagee wallaahi qaxii nama na qaachise akka keessa. Jaarsi kiyya wallaahi keessaa muree baasa afaantu na lollo'a akkasuma afaantu na harkaa na lollo'a. Kanaaf amma baay'ee dubbachuu hin danda'u. Innaa ta'e tasgabbaa'i. Indaatti girri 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 hin baasin. Sumayyaa fi Ayyuu gidduun galee Saayidoon fuudheera fuudheera. Kalaas gab jedhi. Ijoollee Oromoo namoonni Saayidoo barbaaddan dhaqaa itti heerumaa. Afuraa fuudhu. Dhuga nyaadhaa irraa. Ergi ormi nyaachuun oollee Oromoo na nyaatu. Silaa nyaachuun oollee akka.